غيان رايا اتسابيا لبتوكوف رجافا متدري رايان انجفنو يرو قرماتا كميتيو جميت ابتو جيتون تاتي وان عدادان كبجمي اولي جرام نجيس مغالا فنفني عدباواي مسكنا بكا ممي منسترا دكتر ابي ايمد دبلتي افيا امنا مري بكا ووت امتا ابو تاقسة جافو اتا ماجور شومين بيوت عدادا قندالتون نورانا في منسترو تافي اوغنتون نمسينسو تا فوليسي كي سمون نوامي جتاس فمي ارغمان جروم بعاؤن ده فما رأي إتسابيا يبتوكوف رجاء نجا نسنجي يرو أما كانوا ترجمو أدواء مسكلا ترجمنا أيانى رأي إتسابيا يبتوكوف رجاء فان سافرتشون أدواء مسكلا سموت أغرى أغرى تين كبا جماجرا نوتيسنا أنو كنا ترجمو دان دوان أسترا وتمن إلى راجرا دفانا ترا Hello, 1-3. سرنيشا أسا كان تايسن أججا ولي غالرايا إتسابيا فيدل مارشال برانو جولا كاتشنبيا كان تيرايا إتسابيا يورو كميوش على كبجا في برمدو مايتوبيا كبجيزو كوبيتو إيماني جروم ويجاس كان كبجا كان جرو ويارايا إتسابيا سرقات أبتما إتون داي أنكولي سكرشن باروكو سغر دوا دوا بوغرو جون تاوس إيماني جروم ويجي يرو كابجنو قوتوتا براساني يرو مهندا عرصا كفلن يادجو أكاديس إيماني جرو كابجافي برمدو ما بيا قوتوتا دراني
dhaalle gahumsa olaanaa itti fufsuun qophiidha jechuun himan jiru. Birmadummaan Itoophiyaa kabajamee nageenya waaraa uumamee akka itti fufu raayyaan ittisa biyyaa yeroo kamiyyuu caalaa qophii ta'us himan jiru. Diinonni alaa nageenya Itoophiyaa jeequu walitti bu'iinsa keessoo akka mudatu yaalii adda addaa gochaa jiraachuu eeruun qaamoleen kunneen gocha isaanii kanarraa akka of qusatanis hubachiisan jiru. Itoophiyaatti humna aangoon qabachuu yaaliin taasifamu kamiyyuu kan biyya dhiibu waan ta'eef fudhatama kan hin qabne ta'u himan jiru. Gooticha raayyaa ittisa biyyaa aarsaa inni biyyaaf kaffalaa jiru kan bisheessan cilee kan itti diban gocha isaaniirra akka of qusatan dubbatan jiru. Sirnicha irratti ministeerri muummeen Dr. Abiy Ahmed kabaja ayyaana kanaa irratti haasaa taasisaniin raayyaan ittisa biyyaa humna cimaa Itoophiyaa fakkaatu akka ta'u waggoota muraasa darban hojiilee riifoormii hedduun hojjetamuu kaasanii jiru. Kanaafis raayyaa ittisa biyyaa tokkummaa Itoophiyaatti amanuun ilaalcha paartii siyaasaa kamiyyuurraa bilisa ta'e ijaaruu akka danda'ames kaasanii jiru. Raayyaan ittisa biyyaa baay'ina qabu kun meeshaalee waraanaa ammayyaa hidhatee kan leenjii gahumsa olaanaa fi goonfate qabatamaan kan qoramee kan Itoophiyaa fi Afrikaan itti boontu ijaarriirras jananiiru. Raayyaan mallattoo nageenyaa ta'ee mallattoo misoomaa ta'ee akka itti fufu dandeettii ilaalchaa caaseffama akkasumas dandeettii gahumsa riifoormii taasifamus yaadachiisan jiru. Raayyaan ittisa biyyaa Itoophiyaa kan sabaaf sablammootaa uummattoota biyyaa hundi keessatti hirmaachuun biyya isaanii diinarraa qolachuudhaaf ijaarame malee kan garee tokko yookaan kan saba tokko kan bakka bu'u miti jechuun miseensonni raayyaa ittisa biyyaa guyyaa har'a ayyaana raayyaa ittisa biyyaa waggaa 116 irratti hirmaachaa jiran himan jiru. Shambal Taddasaa jedhama. Jechoon guyyaan har'a keenya bichaa odoo hin ta'in uummata bal'aati. Kanaafuu baga wajjin gammanneen jedha. Kabajni guyyaa irraa addabaabaayii Baskalaatti fa'aa ta'een kabajamaa jira. Maaltu isinitti dhagahame? Baay'ee gammachuu guddaatu nutti dhagahame. Amma akka ilaaltutti kun hundi sabaa fi sabootatu ayyaana kana kabajuuf ba'e. Kanaafuu ittisni raayyaa tokko bichaa'ameti. Ilaalchi diinaa akka ilaallutti yeroo ammaatiin saba tokko bicha akka ba'etti lakkaa'atu jirani. Kun immoo dogongora guddaadha. Kun immoo sirrii miti. Jechuun kun dogongora guddaa kanaan dura illee biyya tun irraramtu saba tokko miti ka deebis sababaa fi saboota taaneetoo deebifne amma immoo ilaalchi sabni tokko qabu ilaalcha gaarii miti. Kun akka ilaaltutti waraanni kun sabaa fi saboota kan saba tokkoo bichaa'amitti. Kanaan dura illee ittisa raayyaa Itoophiyaa jedhaniitoo yaamatu turaniyyuu amma fedhii ofii guutuuf maal jechaatoo jirani akka saba tokkootti wanna jedhutti lakkaatoo jiran. Angoorra illee kan jiru akka saba tokkoo ta'etti lakkaane kun immoo dogongora guddaadha. Galatoomii maqaan koo ajajaa shantamaa Asteer Bayyanaan jedhama. Golaa komaandu fi ayyeroo ladiirra. Kana duraasirraa adda ka godhu tokkoffaa muummeen ministeera keenya Dr. Abiy illee asitti argamanii jiru. Itti aansee immoo hundi keenyaayyuu makalaakiyaa raayyaa ittisa biyyaa poolisii federaalaa fi uummanni magaalaa Finfinnee hundi isaanii asitti argamanii jiru. Baay'ee namatti tola. Bareedaadhaaleedha. Raayyaan ittisa biyyaa kan sabaa fi sablammoota hundaati. Kan nuyi ka'ee jennee baandiraa tokko yookaan alaabaa tokkoo fila ta'eefu uummattoonni adda addaa yookaan namoonni tokko tokko yookaan miidiyaan tokko tokko raayyaan ittisa biyyaa kan saba tokkooti jedhanii sila yaadaniifu uummattoonni akkas jedhan sun yaada isaatiin irraa otoo of qusatanii natti tola. Ofiis otoo qusatanii natti tola. Itti aansee raayyaan ittisa biyyaa
alaaba tokkichaaf dhiiga isaa dhangalaasee lafa isaa cabseeti kan tajaajilaa jiru sila ta'eefu raayyaan ittisa biyyaa ka biyya tokkooti malee ka saba tokkooti miti jedheen amana. Hundi keenyaayyuu tokko taanee alaabaa kana faa ejjennu biyya keenya faa ejjennu hin jedha. Tole ani kan jedhuun baga waggaa 1116 guyyaa raayyaa ittisa biyyaatiin isin ga'e kanan jedhu raayyaa ittisa biyyaa isa daangaa keenyarra jiranii fi isaan as jiraniin baga geggeessan jechuun barbaada fi uummata Itoophiyaa hundaanuu baga geggeessan jechuun barbaada. Yoo baga waliin nu ga'insi hin jedha. Yoo guyyaa irra ga'uun baay'ee namatti tola. Baay'ee hunda keenyatti illee baay'ee dasdaa waan mara darbine irra ga'u keenyaaf baay'ee nutti tola. Hunda keenyatti illee baay'ee tola jechuudha. Yoo akkuma asitti argamu ka 1116 har'a ayyaana keenyadha. Baay'ee kabajaa jirra. Baay'ee namatti tola. Yoo miira baay'eetu namatti dhagahama. Jaalala yoo ta'es jaalala addaa qabna. Yoo bakka adda addaa irraa dhufnee asitti yoo argamnu illee akka obbolaa akka haadha akka abbaa taane waliin jiraanna. Namni biraa namni nuti taanu hin jiru nuumatu waliin taana. Yoo zariidhaan wal qooduun hin jiru. Jaalala waliin jiraanna. Ati Amaariffa dubbataa, Oromoffa dubbataa namni jedhu hin jiru. Walumaan jiraata jechuudha. Waliin nyaanna, waliin dugna. Yoo dhukkubsannee ofii keenyaa wal yaala. Namni biraa bakka biraatti dhufee nu yaalu jechuudha. Ofuma keenyaaf wal cinaa taane wal deeggarre. Yoo jaalala biyyaa jechuun baay'ee namatti tola. Yoo daa'imman nurraa akkasaan baratanii boru biyya kana dhaalanii biyya kana akkasaan eeganu baay'ee kara kana dabarsuu barbaada. Yoo maatii kiyya ka godina Buna Beddelleetti argamanu mara isaaniitiif haadha koo fi abbaa koo hunda isaanii obboloota koo hiriyoota koo hundaan baga geessan hin jedhanii baga waliin nu ga'in jedhan. Maqaan koo Matoloqaa Dassaa hin dhaaban jedhama yookaan immoo Ajjadii Barasaa hin dhaaban jedhama. Kanaafiyyuu duraan dursee baga guyyaa raayyaa ittisa biyyaa waggaa 1116 baga geenye baga lamaan geessuun barbaada. Ayi guyyaan irraa naaf akka addaati jechuun kanaan dura haalli guyyaan raayyaa ittisa biyyaatti kabajamaa turee fi haalli ammoo bara haaromsa kanarraa kaasee immoo itti kabajamaa jiru haala addaati. Kanaan dura kan itti kabajamaa ture guyyaan raayyaa ittisa biyyaadha. Yeroo muraasa asitti kan hundaa irraa kaaseeti kan nuti ilaalcha uummata gidduu ture. Amma immoo kun immoo riifoormii gaggeeffame booddee erga mootummaa haaraa kun hundaa irraa kaase guyyaa raayyaa ittisa biyyaa bara 19 duwwaa irraa kaase kan kabajamuuf kan hundaa jechaadha. Kanaafiyyuu haalli jiru kaan dura waa hedduun ture haalli raayyaa ittisa biyyaa ture kaan dura waa baay'ee ture yerootti ammaa kana keessatti garuu raayyaa ittisa biyyaa waa hundumaatiin jijjiirame guddaa agarsiise haala biyyatti ceesurattis ta'ee meeshaalee nurraa eegamus. Akka biyya alaattis wanta yeroo irraa eegamu hundumarraa hidhate kanaaf qophii guddaa irra jira waan ta'eef kanaafiyyuu guyyaa har'a gokootiif baay'ee ni gammada. Ana guyyaa har'a addaa jechuun barbaada. Kun yeroo baay'ee nuti miidiyaa irra hordofnaa hin laalla. Yeroo baay'ee namoonni tokko ofii isaanii yookaan fedha dhuunfaa isaanii uummachuudhaan kan ka'e maqaa raayyaa ittisa biyyaa akka isaan balleessaa jiran argaa jirra. Hundumtiyyuu argaa jira. Garuu raayyaa ittisa biyyaa nuti kan dhaabbannee jirruuf. Lammii tokkoof yookaan immoo garee tokkoof osoo hin taane biyyaaf dhaabbanne jirra. Akkuma jedhamu yeroo baay'een dubbatama raayyaa ittisa biyyaadha. Amantaan qabu, qomoon qabu, maalummaan qabu jechuudha. Kanaaf iyyuu nuti maanni kan dhaabbanneef amma fakkeenyaaf ani Oromooteef kan dhaabbate Oromoodhaan miti. Yookaan immoo Amaaraa kan ta'e Amaaraaf kan dhaabbate. Hundi keenya gaafas keessa geenyu Oromoonis ta'e Amaaraas ta'e hundi keenya biyyaaf dhaabbanne, baandiraaf dhaabbanne waan ta'eef namoonni yeroo isaaniif immoo ittiin buluuf jecha utuu beekaniiti kan isaan seenaa balleessaa jiranii utuu beekaniiti kan isaan. Kaayyoo raayyaa ittisa biyyaa dhaabbateef diiganii yookaan immoo maqaa itti moggaasaa jiran jechuudha. Kanaafiyyuu carraa kanatti fayyadamuudhaan wanta dabarsuu barbaadu nuti kan dhaabbanneef lammii tokkoof yookaan immoo siyaasa tokkoof osoo hin taane biyyaaf dhaabbanne yoomiyyuu ta'innaan bakka deemee hundumaatti nuti aarsaa kan ta'aa jirruuf qomoo tokkoof yookaan immoo kaayyoo tokkoof yookaan garee tokko ittiin galmaan ga'uuf osoo hin taane biyya kana ceesuudhaaf Oromoonis ta'e Amaaraanis ta'e Walaayittaa qomoon hundumtiyyuu biyya kana ceesuudhaaf nuti murtoodha. Kanaafiyyuu warra akkas gochaa jiran kun ammaa kaasanii. Yaada sana kan sirreeffatan maqaa qabsiifama raayyaa ittisa biyyaa akkatu balleessu rakkoo of eeggatan jechuun barbaada. Kanatti fayyadamee baga guyyaa raayyaa ittisa biyyaatiin isin ga'e jechuu kanan barbaadu tokkoffaa haadha koo Abarruu Qajeelaa godina Qellee Wallaggaa Adaalee Sidiitti kan argamtu abbaa koo obbo Dhaabaa Gabree godina Qellee Wallaggaa Achuutti kan argamuu fi hiriyaa koo kanan baay'ee baay'ee jaalladhu yookaan kana wajjiniin guddate haala yeroof jecha biyyaa beerraa fagaa yaaddusi. Obboleessa tokko yookaan immoo akka obboleessa ilaalu ifa addisuutii fi akkasumas namoota na beekaniif namoota hin beeku hundumaatiif baga guyyaa raayyaa ittisa biyyaatiin geessuu barbaada. Galatooma. Qophii kanarratti sagantaaleen
garaagaraas dhiyaachuun agarsiisa sadarkaa raayyaan amma rages mul'isus dhiyaatee jira. Taateewwan raayyaa ittisa biyyaa birmadummaa Itoophiyaa kaffalee guutummaa agarsiises agarsiifameera. Now marching, the militia soldiers who accepted the call to defend against the invading forces of 1976 from Somalia and defended the nation, also wearing the same uniform worn by the militia at the time. ክብርና ክብራት ብሎክ 3 ከቀጥሎ የምንመለከታቸው ሰልፈኞች ከኢጣሊያ ወረራ በኋላ ዳግም ሰራዊቱ በመደራጀት የውስጥም ሆነ የውጭ ወታደራዊ ግዳጆችን ይህንን የመሰለ ፋቲክ በመልበስ ይወጣ ስለነበር ይህንን የሀገር ባለውለታ ለማስታወስና ለማመስገን በውክልና የቀረበ ሰልፍ ነው። After the Italian invasion, the military was reorganized and was serving both in country and abroad wearing this fatigue. These soldiers marching now represent those heroes. በድጋሚ እንኳን አደረሳችሁ። የሰልፍ ትርኢቱ አሁንም ይቀጥላል። በቅድሚያ እያለፉ ያሉት እናት ሀገራቸውን በመቆልነት ለማገልገል ፈቅደው በኢትዮጵያ ወታደራዊ አካዳሚ እየሰለጠኑ የሚገኙ ወጣት እጩ መኮንኖች ናቸው። Marching before you at this moment. አመሪ ሚሳኤሎችንም በመተኮስ የጠላትን ታንኮች የሚያጠፉ ከባድ ምሽጎችን የመደርመስ አቅም ያላቸው ከባድ መድፎች ሲሆኑ እሱን ተከትለው እያለፉ ያሉት ደግሞ ማሻሻያ የተደረገላቸው በፈጣን እንቅስቃሴያቸውና በተኩስ አቅማቸው ምድር አርበድብድ ተመሪ ሚሳኤል ይሁን ከባድ ካሊበር መድፍ የሚጠቀሙ ታንኮች ናቸው። 50 ኪሎ ሜትር ታርጌት ሬንጅ ሮኬት ፕሮፐሊንግ አርተሪ able to penetrate heavy fortifications and trench and able to destroy tanks and vehicles of the enemy. Protect the airspace. These vehicles are with latest technology. Thank you.
before you at this moment are transportation vehicles used to transport equipment and forces to locations desired. Finish. የሚገኙ ዓላማዎችን ሰፊ ወረዳ በመሸፈን መደምሰስ የሚችል ዘመናዊ ሮኬት ነው። Passing before you are the strategic rockets with a range of 300 kilometers, able to destroy enemy target and equipment. የሚያገለግሉ ሬዲዮ መገናኛ የጫኑ ተሽከርካሪዎችና በውጊያ ወረዳ በመሳሪያዎች ላይ የቴክኒክ ውጥታ ቢያጋጥም ችግሩን በመስክ ላይ በቦታ የማስወገድ አቅም ያላቸው የጥገና ሾፖች ናቸው። Vehicles that are passing before you are for communication, are enabled with communication equipment of the latest military innovation and technology, as well as there are also radar and electronic warfare vehicles monitoring the Ethiopian airspace. ክብራንና ክብራት ለከታቸው ሰራዊቱ ከቦታ ቦታ ለግዳጅ ሲንቀሳቀስ የትራንስፖርት አገልግሎት የሚሰጡ ፈጣን ተሽከርካሪዎች ናቸው። Passing before you at this moment are transportation vehicles used to transport equipment and forces to locations desired. የሀገራችንን የአየር ክልል ባስተማማኝ ለመጠበቅ የሚያስችሉ ራዳሮች፣ የኤሌክትሮኒክስ ውጊያ ዘመናዊ ትጥቆችና በመካከለኛና በረጅም ርቀት ከምድር ወደ ሰማይ የሚምዘገዘጉ ሮኬቶች ናቸው። Passing before you are the strategic rocket with target range of 300 kilometers. And radars that protect the airspace. These vehicles are with latest technology እጅግ ትልቅ ካሊበር ያለው እስከ 300 ኪሎ ሜትር ከምድር ወደ ምድር ተምዘግዝጎ ስትራቴጂክ የሆነ ሮኬት ነው። Passing before you are the strategic rockets with a range of 300 kilometers, able to destroy enemy target and equipment. አሁን
በማለፍ ላይ የሚገኙት በግዳጅ ወቅት ውሃ የያዙ ወንዞች የሚሆኑ ተፈጥሯዊም ሆኑ ሰው ሰራሽ ሸለቆዎች በሚያጋጥሙበት ጊዜ ለመሻገር የሚያስችለው ተንቀሳቃሽ ድልድይ ተንሳፋፊ ድልድይና መሸጋገሪያ ራምፕ ሲሆን የመሐንዲስ ክፍላችን በአሁኑ ሰዓት እየተጠቀመበት ያለ ዘመናዊ ትጥቃችን ነው። Passing before you are vehicles used in hard situations where water is a blockage. They are used as bridges, floating bridges, and so on.